Haati namaa akkanatti laal raaftee eegasii ammootu areera namaa qican. Aanan yoo naa bayyoo shifaa gugurdaa naa tayyoo. Shifaa jechuun osoo ammootu inni xiqqishuun qophaa'in dura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii keenya jalatti argamtan, warroonni amantaa biraa shamaa harka fuunee jira jirtu. Egaa karrallee viidiyoo takka qabadheetiin dhufe. Maal qabattee dhufte jettan, dhugaa Oromiyaa tanatu natti tolee. Biyyi keenya jiituu akkanaa erga biyyaa baanee turree jirra. Yaanii jireenya biyya ormaa kana girgiddaa arabaa malee homaan jiranii. Viidiyoon kun dhugaa natti tolee jennaanii fidee. Akkasuma namoonni biyya jiran, warroonni biyya jiran akkamitti fakkeenya nuuf ta'aa jiranii, anaaf ta'u gaafa galle waan akkanaa hojjannaa laata kan jedhu keessatti, yookiin ammoo akkana aadaa keenya calanqisiisnee jenna waan jedhutu natti dhagame jechuu. Dhugaa ustaazii Sa'idii hedduu takka nama fakkeenya namaaf ta'uu danda'u jechuudha. Mee hojii isaanii viidiyoo kana haga dhumaatitti yoo argitan ni ilaaltanii akkamitti akka aadaa ofiitiin boonanii, akkamitti akka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diinsho jirra. Oromoon aananiin beekamti. Aanan san kara dhadhaatti jijjiiruu wayita barbaadan akkanatti kun ammoo raasan washotti. Yee? Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa akii, wayita ijoollummaa nu yaadachiisa. Ayi warra Diinshoo, biyya aananii haga ammaatti sagalee nu addaara. Allah. Eh? Haati namaa akkanatti laal raaftee eegasii ammootu areera namaa qican. Aanan yoo naa bayyoo shifaa gugurdaa naa tayyoo. Shifaa jechuun osoo ammootu inni xiqqishuun qophaa'in dura shifaadhaniin eegasii achirraan dhadhaadha. Akkanatti raata. Ammaa maali kana beeti maa? Eh? Firiijii keessaa fuutee haliiba suudii dhuguu malee. Eh? Aanan kaama maali ka gurguran kana sila maqaan isaa haniidoo maali? Niidoo. Ijoolleen ammaa niidoon guddatti malee ka durii akkanatti kanaan guddata. Diinshoon maashaallah. Eegasii ammoo akkanatti hin dhaabatu hara. Amma osoo nama kanarraa himi jedhanii hin beekne jira. Tuffee jedhanii asirra laal. Aadaa Oromooti tunillee tuffee. Hafuura baafachiifti. Garuu amma waan bahuuf ka'eef hafuura san hin qabu malee tuffeedha. Asii wayita akkasitti raasanii raasanii jedhan tuffee jedhanii asiin hara baafachiisanii jechuudha. Itti qadaanni amma laal. Bara ima guddatte wallaahi Oromoon duri marra. Teknooloojii addaati kun maal taate rabbi jedhite. Akkasi allama al-insaana maa lam ya'lam. Kuni karoora haawwotiin teenna ittiin jiraataa turan. Kana qofaaf hin fayyadu washoon kun. Duraanillee marqallee itti fayyadaman takka jedhe. Akkasuma mootu bishaanillee isaan dhaqatan. Amma uummanni Chaayinaa kun qorqoorroo baaldii maali jettee waan caccabu kana nutti as guurte malee duraan harkumaan kana dhahatanii ilaal washoo kanaaf kanatti dhahatanii kanaan ammootu ittiin deemanii jechuudha. Bishaanillee isaan waraabatanii akka firiijiittuu fayyada. Arabni amma akkasii fayyadamte. Bishaan qulqulluu namaa ammootuu qabeetiin hin ta'a jechuudha. Kana fakkaata kun aadaa Oromootii. Ijoolleen Diinshoo horaa bulaa. Deebanaa isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baadiyyaa jirra. Biyya itti dhalanne. Dubartiin yeroo ammaa dhaabataan jiru iyyaa jiraan. Arsima isin jettanuun dhaqa wallaahi. Wacima kiyyaan dhaqa, birri makiyyaan iyyuu dhaabataan jiru iyyaa jiraan. Arsima isin jettanuun dhaqa wallaahi. Wacima kiyyaan dhaqa, birri makiyyaan iyyuu dhaabataan jiru iyyaa jiraan. Arsima isin jettanuun dhaqa wallaahi. Wacima kiyyaan dhaqa, birri makiyyaan dhaqa arsima sanitti. Akka dalagamu goon. Qeerroon lafaa dhufu akka irratti dalagamu yoo hin godhin nuti wallaahi yoo hin godhin, yoo jechi kun fudhatama hin qabaatin, sheekaan roobee maal jedhe jedhe, yoo dalaga irra ooliin ani bakka kitaabaan dhaaba. Wallaahi ummanni wal haa fuudhu. Dubartiin mana haa heerumtu. Dhiirri haa fuudhu. Caatii jala galee ka jedhan kana hin argitanii mee. Akka itti rabbiin ammootiin hin dalagaallee nu bal'isu. Yoo zinaan qannaseetiin hin jedhe rabbiin rahmata ofii nutti bana. Wallaahi zinaan Wallaahi hin rabbiin nutti dhuga, bana. dhuga. Wanni ammoo rahmanni nurraa fuudhamee bonni gana ta'ee ganni bona ta'ee aadaan nutti jijjiiramee maaliin zinaa babal'atu kanaafi. Yoo zinaan akka malee bal'ate rabbiin daaraa nu godha. Ardiin gadiin nu kutamti wallaahi. Rabbiin ardiin gadiin nu kuta shakkii hin qabu. Maaliif abboo lola lola lolaan bubbeen nutti gadi dhiifamti wallaahi. Maaliif iree yoo kun irratti dalagameetiin illee gabbarri gabbu'eetiin uffanni intalli illee ta rabbiin sodaattu hin jirti. Uffata lamaa sadi si gaya. Warqii jettee mulqin, moobaayila sabandii jettee mulqin, caammaa 10 jettee mulqin, warqii maalii jettee ka gurraa ka maalii ka lukaa maalii har'uma bareeddaati. Abdii yoom takkaa waggatti iida malee yoom sii bite uffata maa kijibdaati. Har'aa sirraan deemtee tiniin har'uma jala lixxa kaa uffata. Har'uma ammallee tiniin shillimeenni kee har'uma. Akii Rabbi sodaadhu, waan barbaadde koomantii gubbaa katabi. Ani sheekaan haqa dubbachuurraan deemu, Rabbiin na qarqaara. Siif jedheen dubbadhu, ka ati koomantii waan barbaadde kenni. Wallaahi Rabbii dubbadha anan mallee. Yoo akkana hin ta'in eegi Hamza, ijoolleen ammootiin lafaa dhuftullee xiqqeennaa waggaa 8 wallaahi zinaan baay'ataa deema. Zinaa fuutuun dhabamti. Yoo atillee durbaatiin yoo gatiin qannasiin ufii wal fuutanii ja'a baraan, yoo dhiirri isin hin fuudhin akkam gootan? Ufii wal fuutii, Hamzaan ta'amaa kun. Rakkoo Rakkoo baraa qooma wallaahi. luuxiidha. Uummata Rabbiin Uummata luuxii taatan wallaahi. Subhaanallah. Uummata luuxii taatan. Rabbi irraa Faranjii eegu. jala deemtaniitiin faranjii waan hojjetu laalanii amma akkasitti deebi'aa jira aadaan. Laakii Rabbi sodaadha, Rabbuma sodaadha jechuu barbaade kanaaf. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baadiyyaa jirra, biyya itti dhalanne. Dubartiin yeroo ammaa heerumuudhaaf birrii barbaachisaa jedha. Dur ammootu dubartiin heerumuudhaaf kana isa barbaachisa, wiixaa. Kana guurti, dubartiin heerumuuf kana guuruu qabdi. Olii gad deemtee hiriyyaan wal yaamtee ileela agartanii ishee dura afaan Akkana. ileela. Yaa sala mata ishee akkasii guuruun beeytan. Akkanatti guurti. Wiixaan kuni maaliin dalagamaa yoo jettan, Ayya. meeshaa amma uummanni Chaayinaa isinitti fide kana dhiiftanii kooboo, qunnaa, gilgilii, akkasuma Wataaboo. Wataaboo, Akkas. Masoobii Akkas. kanatu irraa dalagama. Wafii riwaayatiin ammoo qodaa fa'a. Qodaa fa'aa irraa dalagan. Heerumtee jennaan, dubartiin heeruma geettaanaan wiixaa wayita isiin guuruu baate. Akkas. Heerumatti kalooytee karoora heerumaa godhattee. Waa hedduu jechuudha, waa hedduu jechuudha. Waa hedduu jechuudha. Akkana. Amma biyyaa baatee jechuun beekanii Akkana. akkamitti quucisan waan kana? Akkana jiisanii. Yaa Rabbi na salphise. Abshiin salphattanii. Yaa walad. Maashaallah, maashaallah. Xiqqishuun geenne hin jabaanne ammoo Hin kana jabaanne. guutuu investii isinitti godhuuf. Akkana Jara na irraa walirraa fayyadamnu nama waanyina. Wallaahi, wallaahi, kun amma akkanatti wiixaa jedhama gaafa akkanatti Sheekh Rahmaan. Ayyee. Maddii kanatti laafaadha. Laafaa jechuun xiqqoo hin jabaanne. Kana akkana baqaysanii. Akkas. Maashaallah, maashaallah. Jibiseen. Xiqqoo Akkanatti humna itti wajjaan mayitan. babaasan. Gaafa qalama diban. Gaafa qalama dibame ammootu alalaa jedhama. Alalaa jedhama. Alalaa jedhama. Maaliif fayyada alalaan suni? Hin bareechisa. Kooboo bareechisaa. Akkasuma ammootu qunnaa bareechisaa. Gindoo bareechisaa. Akkas. Bifa isii boora bulee diimaa kanneen godha jechuudha. Kanneen qaba. Mee amma harraagessi kunillee yeroo hin qabu. Harraagessi. يا أخي بالله عليك، بالله تكفى يا ولد، اسكت، الله يرحم والديك واسكت يا اخي. على وجهك انت. خلي سبح الله يا اخي. ها. ايوه. kun guutuun investii yoo isinirratti godhan akka jiruun kun guutuun isaa والله يفيد. والله يفيد. Guutuun akka jiruun Nu fayyada. Qabeenya biyya keenyaati. haa jechuudha. Qabeenya uumamaa jechuudha, obboleessa. Uumamaati waan akkaan nama gammachiisu. Ka Rabbiin nu badhaase wallahi. Kun akkan. Kana ka carrama keessanii malee. Ammaa maali kana beeyti ma? Mutakka irraan beektu. Kanaaf osoo gaafatanii wallahi dubartii maqaan himne jira yeroo ammaa kana keessa. Dhuga. Barachuu qabdire. Barachuu ture jiraata. ما شاء الله. سوريا تبارك ماما الله. اللي ما شاء الله تبارك الله تمي. شيخ الرحمن. آه. بالله شوف هنا. بلا دقيقة، بالله دقيقة، فيش شوف الريعة والله. الروعة. الروعة والله والله والله. Kuni maal beektanii? آه. Ani moo Eh. ana kan dhuunfaatti hin beeka. Kana maal maqaan isaa? Maqaan isaa gargaaraa maal jedhanii Eh, abbooka. kana ijoollee horii tiisistutu Eh. gomboo fa'aa irraa dhoyti. Gomboo irraa dhoyti. Gomboo. Gomboo irraa dhoyti kana. Eh. Yookaan maal sila koofiyaa, maal koofiyaadha? Koofiyaa gomboo jedhaniini, akkasuma jedhaniini. Eeyyee. Mazra'aan ammoo kana fakkaata. Alhamdulillah. الله بارك فيك يا عبد الرحمن. Eh والله. والله.